Inni coraan irra fixee odoo ganamaa galgala dubbiin irra godhu. Akka Foozii ni hitaa inumaa ni hita Foozii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Tamaam akkanumatti harka urjii Akka feete haa taatu. Akka feete. Ani biyya keenya rabbi fuula kiyya dura taa'ee akkanatti. Yaa duniyaa rabbii jiraa. Maal tura dhaabbata? Rabbi sodaatu yaa rabbi sodaatu ati yoo rabbi sodaatu miidhaa kan qaba. Itti taa'ella. Asii hojii Asii ella muka kanas kan as nagga dhis ella nagga dhis na qaba duniyaa. Rabbi Gadhiis yoo rabbi amanta Narga yoo rabbi sodaatu. Ati Foozii maal keeti? Yaa bu'aa Foozii maal keeti? kamti yaa bu'aa. Maaliif dhimmamta? Maal si mana kiyya? Kanaaf dhufteemi? Kanaaf dhuftee maaltu mana kiyya si bite? Yaa bu'aa rabbii jiraa. Ol godhu mataa kee ol qabii gad dubbadhu. An kana caalaa si godhu ta'a. Kana caalaa si godhu ta'a. Akka feete. Waan mana kiyya si bite bichaa Akka fete. maal barbaada dhufte? Ammaa siirii lama na dalaguu dhufte? Siirii miti yaa bu'aa. Siirii na dalaguu dhufte? Amanuun dadhabee nu dhiibu. Siirii na dalaguu dhufte? Rabbii wajjin amani jedhanii Gochaa kuusan irra dalageetu. Ati rabbii yaa bu'aa taa'e amantaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya deebi'ee dhufeen jira. Maaliin deebitee jechuun keessan oolamu akkuma viidiyoo abdii irratti agartan Foozii fi Urjiin dhufanii jiranii dhiifama dhiifama ani wanni kana sammuu tiyya tanarra na yaatu ichi jiranii ani asittiin kunoo akkuma agartan mana kiyya jira jechuudha. Isaanillee manuma kiyya jiranii ani mana kaaniin jira jechuudha. Mana kiyya istiidiyoo tiyyaan jira jechuudha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya gizee isaan dhiifama jedhanii karaa duniyaa tatta'anii na eegga duniyaa dhiifama gaafannee jedhanii karaa kiyyaas garagalan muka ajaa'ibaan fidadhee dhufe isiniin garsiisa. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya wanni kun gaani beektan biyya Arabaa Islaamaa mukaa fi fottoqqeen hin jirtu. Wooma muka mulawwaa jedhanii faxiiraan godhan kana malee hin jiru. Kan oobicha ol qabdanii jettaniitis nun ajaa'ibina. Kanumaan mataa isaa buusee hanqa inni akkasi garaa na gubee siiriidhaan na boochisee ilmaan kiyya hundarra na boochisee dhiiga irraa buusee isin garsiisa. Hanqa dhuma viidiyoo tiyyaa daawwadhaa nu faana turaa. Hanqa viidiyoon tun nama hunda bira geessu share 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 subscribe like godhuu hin dagatina. Waan ana Foozii fi Urjitti urjii walaa ta'e urjii ta'e isa fiddellee isa ka mana kiyya dhufellee waan inni itti buusu na daawwadhaa na faana turaa na feetaa. Feete godhu. Ani safaataan akkamitti gootee yookaan hanjamaa natti goote sana bira jirtu maaltu mana kiyya La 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 safaatan si jireenya godha. kan feeta? Jireenya Dhugaa feete. jireenya kan Mee harka akkuma- keetiin illee nan tuqinan harkaanis nan tuqin harki kee siiriidhaan nan tuqin Harkaan maaltu mana kiyya si fide? Duratti malee yoo siirii Maaltu si fide? ni Amma maaltu si beeyta. fide? Ati mataan keetu maaltu si fide? Maaltu si fide? Maaltu si fide? Foozii maaliif mana kana fide? Mee- Barbaada kiyya mee- kana maaltu foozii? As gabbaa'e dhaabbadhu. Ifi bulu kooti naaf geessi mana isin agarsiisi anna Foozii maaliif mana kiyya fide? Shakkeeti nan ifi busi geessu Foozii maal? Mee dhaabbadhu. Nasi balleessi. Ati maaliif mana kiyya dhufte? Maaliif mana kiyya dhufte? Nasi balleessi. Dhiifama si gaafadha. Dhiifama nan gaafadha. Yaa bora biji ka duniyaa. Ana maal Dhiifama nan gaafadha. Lubbuu nan gaafadha. Mee arabe la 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 achi kalraaji na fiddee miti. Ati maaliif tokko dura see maaliif foozii mana kiyya fiddaa? Maaliif mana Dhaabbadhu kaa dura. Maaliif foozii mana kiyya fidda? Maaliif Waan foozii mana inni kiyya fidda? ibsi dubbachuu jira bara Naaf isin golfaa. Abdi na dura. Yaa duniyaa mee keessi ka way dhiiga way dhiiga way dhiiga duniyaa na Foozii Foozii moo? Foozii moo? Foozii waan na gadhiisi. Yaa bora Na gadhiisi. Foozii rabbi jiyaa. Waan na godhe. Waan biraatti finne nageenyi miti ilmoo namaa namni yaa boo duniyaa Maal kana qabdaa ilmoo namaati wajjin? Mataanatti dho'icha. Mataa fi jinni Ni hiina. Inni ni hiina. Ni hiita. Waan na godhe beektu. Waan na godhe beektu. Ammas ni dho'itaa Ni dho'e. Yaa boo. Waan na godhe beektu. Ni beeka yaa boo. Foozii na godhe beektu. Waa'ee dhufeef ni beeka duuba ammayyaa. Arraa buuli. Yaa rabbi jiyaa. Arraa buuli. Way ilmoo namaa nama. Arraa buuli. Sindaa. Yaa boo. Siif irratti daa. Ana moo. Siif irratti daa. Yaa boo maal. Leesh waan na godhe beektu. Yaa duniyaa rabbi jiyaa. Siif irratti daa moona duraa meeyta. Si duraan maqaa Siif rabbi irratti jiyaa. daa moona duraa meeytaati. Dhiiga laala kakoo. Dantaasaa. Dantaasaa. Kana jaalala kee godhu ta'a. Yaa rabbi. Waa inni na godhe. Yaa duniyaa. Waan biraa Waa inni na godhe ni beekta. Waa inni na godhe. Deebistee na Waan hiika. footii na godhe beektuti. Ni beeka yaa Waan boo. footii na godhe beektu. Maqaa duraadha. Dhiigni namni keessatti. Haarraa yaa'u. Yaa boo ni Haarraa yaa'u. Cubaasaan isa facaasa. Yalla hiine. Maaltu mana kiyyatti? Hiine waan dhufeef gaafa. Maaltu mana kiyyatti isa ficha? Yaa boo rabbi jiyaa duniyaa ta'e. Hanqa akkasii na gubee waan kiyyarra na boochisisa na beeku inni. Na boochisisa na beeku. Yaa namni natti hin dirmatu yaa rabbi. Inni isa dura na gadhiisi. Akka Yaa rabbi jiyaa. Akka footiitti dabala. Akka footiitti Dabali haa. Akka footiitti dabala. Akka footiitti Yaa boo taa'e haa. Hura dhiiga irraa dhiigni irraa dhume. Dhiigaa fi haarraa dhumu. Haarraa dhumu. Yaa boo. Siif irra dabala. Deebisi yaa duniyaa rabbi jiyaa. Siif irra dabala. Rabbi jiyaa duniyaa. Kana siif irra dabala nama na dhiifta. Na gadhiifta foo. Anumaa Foozii maal keeti? Foozii maal keeti? Foozii maal keeti? Foozii maal keeti? Umaatii miti. Maal keeti foozii? Rabbi jiyaa. Dhiigni keessan dhume ilmoo namaa rabbi jiyaa ni hiina yaa boo. Haaduu. Haaduu. Foozii maal keeti? Maaltu mana kiyyisi? Waan takkaan yaa Ana gadhiisi muka. Waan inni akka isaan jedhani beektan. Siin basheessa. Yaa boo ifi bulbulla na dhiibatee Siin basheessa. Siin basheessa bikka foozii kana. Bikka foozii Beemee tasgabbayaa duniyaa dura. Yaa duniyaa hin tasgabbaa'ime. Yaa boo tasgabbaa'e rabbii. Itti dhiisuu dura. Araabooti. Rabbii Anaatti tasgabbaa'e. balleesse. Anaatti balleesse. Yaa boo rabbii Afaan dhaggeessi. Afaan dhaggeessi. Tasgabbaa'e haa yaa boo. Yaa boo leessan lafa haa haa. Yaa boo duniyaa rabbiiti. Waan dhufteef hin jiru. Yaa boo. Waan dhufteef hin jiru. Waan feete haa taatu. Dhiifaman gaafa dhajeetti. Waan dhufteef. Waay ilmoo nama. Yaa boo duniyaa rabbiiti dhaabbadhu haa. Waan dhufteef. Waay dhiinii keessaa dhumee akkam goota. Waan dhufteef hin jiru. Maalumaan hidda yaa boo rabbiiti carqii. Waan takkaan hin Yaa boo carqii haa rabbiiti. Isaa haala boo jee keessaa yaa'u. Haa keessaa yaa'u. Dhaabbadhu haa. Haa Dhiifaman gaafa dhajee anuu amanuu dadhabee hin geessuman isaanis jedhee. Malaan garuu deema jedhee. Maal godhu godhu dhufe? Wallahi dhiifama Maal godhu dhufe? Wallahi dhiifama Namaaf hin dhufne. Wallahi Ani nama. Ani La nama. ilaha Ani illallah. nama. Dhiiga laali kayaa Aduu duraa melee shakaa. Aduu fedhe. Siifin irratti ta'a. Ani dabala fa'i mana kiyya. Yaa boo duniyaa rabbiiti haa. Atuu maaltu sitti isa sifichisiisa? Awwaan biraa Maaltu yaa si boo. fichisiisa? Fawzi mana kiyya. Nagaa Fawzi akka dhiira kiyya ta'e hin beektu. Ni beeka. Akka dhiira kiyya ta'e hin beektu. Yaa boo rabbiiti ni Akka dhiira kiyya ta'e hin beektu. Ni beeka. Maaliif fitta mana kana? Waan biraatiin Maaliif mana kana? waan biraatiin finne Maaliif waan fitta? dhiifaman gaafa dhajeeti. Maaliif fitta? Yaa boo duniyaa Maaliif rabbiiti fitta? haa. Maaliif keessaa dhumee rabbii Haa keessaa dhumu. Haa keessaa Wayyaa dhumu. rabbii kiyya. Haa Amma keessaa akkas dhumu. Haa keessaa dhumu. Yaa boo taa'e haa duniyaa maal taate rabbii jilee shakaa. Ana takkasi boochisee dhiiga na boochisee ani nama haban. Dhiiga na boochisee. Habar rabbii jilee Dhiiga na boochisee. Saree dhuma ni Himi miti jilala. yaa boo. Taa'e ammas muka fudhachuu deemta ammas rabbii Himiji waan sabbi. Himiji. Wallahi dhiifama gaafa dhajeeti. Hadaa kakatee Himiji. manatti taa'ee boo'ee. Himiji. Wallahi ana manuu Himiji. dadhabeeti. Amanuuf jinni. Wallahi amanuu dadhabeeti hin geessus hin geessu jee. Wallahi. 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 Ilaa rabbitti. Wallahi. La. Ati ta'isa deemu. Yaa boo taa'e haa duniyaa rabbii jibaa. La. La. Maaltu foozi. Yoo rabbitti amanti naa amanii naan jee wallahi billahi sanii kan biyyan. Rabbiin nan ga'e. Laa isaatu naan jee. Rabbiin nan ga'e. Bari isaan naan jee. Foozii mana kiyya fiduun dogongora guddaadhaati. Isaatu naan jee. Yoo rabbitti amanti naa amanii naan jee. Rabbi beekaa kun. Kun rabbi beekaa. Ka ilmaan kiyya keessatti akkasin na boochisee bar rabbi beekaa isa na fiddaati. Mootis ati dheengadda dhiifama si godhaa waan sodaattu humaan beekuu na seete. Isa duniyaa maal taate? Waan beeku na Yoo seete. tasgabbaa rabbii jee yaa boo. La. Ati dheengadda dhiifama si godhaan nama humaan beeknu na seete. Laa namumaan beeku. Leeshitti Akkas gabbaa'e haa boo rabbii keetti amanii. Ani moo atuu laala irra foozii kana na fakkaata. Atuu foozii na fakkaata. Yaa boo taa'e haa amma mana Tamam. fooxaa hin humtu kan. Inni wallahi ni ta'a. Carqii hin humtu. Ni ta'a. Siin akkana basheessee jira kan. Akkanatti dhiini akkana keessaa dhumu. Hanqaanan gubadhee. Yaa boo rabbii jee haa yaa boo inuma hin hayyee obbo. Isa dhiigaa kan gubbaa irraa yaayan dhiigaa kan keessaa irraa raawwee bari. Kanaaf dura tasgabbaa'e. Maaliif dhimmamtaa fooziidha? Waan isin jiru. Maal Waan najja? isin dhufeef. Maal najja? Naggadisee. Dhimma narraa ni qabaa foozii. Naggadisee. Dhimma dhiifamaan dhufe. Naggadisee. Fooziin dhiifamaan dhufe. Naggadisee. Waan isaan ta'anii beeka. An garaa namaa laafuun ana as gara Yaa biyya naggadisee manatti Yalla waan dhufeef gaafa. Naggadis haa Gaafa waan dhufeef gaafa. Mee muka naggadisee. Gaafa waan dhufeef. Waan dhufeef. Waan dhufeef fi atis waan fiddeef garaas gaafachuu ta'a. Ammoo yaa boo dhaabbata dhaabbata irraa bareeti. Fiduu wayi kee akka inni godhe garee. Akka inni godhe garee. Fiidoon garee. An sii huramoon isa dhiisi. Fiidoon garee. Isa dhiisi. An fiidoo fi qollaa dalagaati jaa miti. Bara. Ani fiyoozii jechuun nama waan hin taane suurii siirii Suudaaniiti jee akkanatti akka kubbaan na xaxxabatee na didiite. Tamaam sanumaafuu dhiifamni sinaa soyta maal? Yaa boo isaa Dhiifamni sinaa somte. Ani garaan kiyya kun beeysa ana fayyaa. Maali Duniyaan gowwaadha. Way bulee. Duniyaan gowwaadha. Wallahi Duniyaan gowwaadha. Maal? Yaa boo rabbii jee. Gowwaadha duniyaan. Duniyaan gowwaa Duniyaan miti. Yaa gowwaadha. rabbii jeetti dhaabbatu haa. Gabbaati isa Duniyaan gowwaadha foozii mana foozii. Isa irraa baree naan kan guutuu haa ulaa dur naa taa bulee. Akka itti bulee hin qabu wadee gara. Eenyu? Inni. Mana duniyaa si garsiisuuf si fide yaa gowwaa. Laa yaa boo Mana rabbii. duniyaa si garsiisuuf Yaa si akkasii fide. miti yaa boo rabbitti amaniti rabbii kan kee Yalla gaggeessee himiji himiji na mataa kan qabadhu. Wallahi gara si keessaa dhumu ta'a. Foozi Gara si keessaa dhumu ta'a. Alamaa ta'u Gara irraa dhumu ta'a daawwattoota dhimma hin qabdu. Ani immoo tokkoffaa atuu barbaada kiyya qaba. An barbaada kiyya qaba. Barbaada kiyya qaba. Kana hundaa isaan na godhe. Maal si godhe? Hin amanne gaan. Mana Hin amanne. mana duniyaa lafitti jiru ni fiddaa? Duuba saniif Ni kaa fiddaa? akka yaa boo rabbii Akka isaan kana dawwaqsiisan akkaan isa dawwaqsiisan si dawwaqsiisan. Yaa gosa gana kanaafattee taa'e kaa. An na ifi ni budatu. Mana duniyaa baruuf jecha Ni biyya boo'e. hablaa hablaa. Yaa rabbii kiyyaa. Mana duniyaa baree ganaa ittiin waati amma naga yeroo dhusa diina kiyya fuutee na fiddaa? Barka sin jeeni Duuba. amma duniyaan na qabattii badala keetiitiin jee. Si ajjeesu tabi kasaa. Ishee ajjeesu duniyaa. Mana sababa isaaniitti hin qayyaradhe. Sababa isaaniitti mana Amma inni kun qayyaradhe. waan ijoo deemu irraa bari kaa itti dhiisime. Maal irraa bara? An tokkoffaa ati mataan keetu Yaa lubbuu kan hin liqimsinaan jetti. Yaa boo rabbii jii sagalee na kanaafattee duniyaan ni dhiisa kaa rabbii jii. Us urji barbaada kiyya qabdi mataan keetu. Wallahi Barbaada kiyya qabdi. Barbaada hin qabu. Maal foosii mana kiyya? Wanni na fideef inni baa naan jee. Nufaasa fuula kiyya dura. Taa'e kaa sabaa kaa. Yaa boo duniyaa keenya Calli isa godha. rabbii jii. Kana waan isa irratti har'a isa asitti jeessa isa awwaale nan qoccoo. Nan qoccoo. Foosii asitti jeessa waan isa awwaale Yaa nan boo qoccoo. rabbii jeetamanii kaa duniyaa keenya kalaas. Inni kun kalaas. Maatii isa Inni kun ilmoo dhiiraatii. Gaafa deemna. Ilmoo dhiiraatii obboleessa qabnaa barnu. Walli obboleessa. Nuti obboleessa qabnaa barnu. Obboleettii lalaatii miti. Gocha Kalaas inni obboleessa dhalaa ta'uu isaati. Isarraa dhimma. Nadhiisiree. Isarraa dhimma. Isarraa Mansuudha. Isarraa Mansuudha. Us us yallaa maaf itti baafii? Mana kiyya maal eessa jijjiire? Lafa jijjiirame. Maal eechaa jijjiire? Jecha naqamee Maal eechaa marii? Baddoon! Asis keessaa ba'a. Asis keessaa Yaa Duniyaa teenya rakkoo Godhu ji. Ol godhu ji. Ol godhu ji. Ol godhu ji. Ol godhu ji. Asitti as keessaa baatu. Yoo fedhe daawwattootaa fi kabajamtoota keenya arga waan takkaan sinin siniinu ati dhiiga gubbaa sirraa yaa'e dhiiga keessaa irra baasiste. Tamaam dhiigni kee ka gubbaa kun arri yoo duude kana nan qocaatu barati. Gocha narra dalagden beektu? Haa? Gocha narra dalagin beeku. Barammaa tarkamnaa jee. Waamee kana taa'ee haasee kaameraa duratti kenna godhillee gartee jirta. Maal si godhe? Dhugaa seete? Dhugaa seete. Hangam takka dhugaa? Gochi fuusiin qabta dhugaa? Ajaa'ibnaadha! Baqaraadhaati! Baqaraa miti. Gowwaadha! Mana kiyya na barsiistee amma saasita? Mana kiyya dawwii na barsiistee? Yaa boo. Laal gaafa laal firiin qeensa jalaana irraa Dura kaase. isa hubadhu kaa. Siin ajjeesaati. Dura isa hubadhu kaa. Tamaam. Sababaa manaarra shaggalu sababaa keessanitti mana qaalii galee siin ajjeesa. Dura isa hubadhu. Siin ajjeesa. Isarraa bari kaa. Gaafadhu. Waan inni Gaafadhu ati. gaafadheetti nan jechuun mushaakinan hin barbaadu isaan naatti balleessu Maal naatti naatti balleesse jee. Obboleessa maal mana kiyyaa Naatti balleessee naan jee. Maal mana kiyyaa godhu dhufte? Maal mana kiyyaa godhuu dhufte? Sagalee ol baasitu godhu si keessa jirti. Lubbuu si keessa hin baase yookaan. Dubbadhu ella. Na hidhi dura. Inni ni. Dhiini faa. Keessaa dhufu. Obboleessa qabna. Haa keessa obboleessa. Ani obboleettii dhalaatiini. Ani dhalaami. Ani addiira. Barat dhalaa Ilmaan takka. Hanaasoo kanaa suraan fadhu. Ati adawwii tokko faara mana kiyya barsiifte hojii. Kalaas yaa. Tamaam. Ani Naafeeti kun ganaa. gartee mi? Naafeeti ganaa adawwiidha. Koozii mana kiyya fidde waan ta'eef. Baaboo isa kana duuba waan inni jee viidiyootti gartee jirta. Gocha isaa jala jirta. Nama Suudaanii irraa bara kana Guutuu mana jennaa taa'u. Haa bulu. Maana yaamin namaan sii godha. Namachi jalaa si oofuun sii godha. Maanatti hin dawwalin. Yaa Hin gaafatu. ilmoonni- Sodaa isaatiin mana na fidde. Ulaa dura akkamitti na tolchee akkasitti jechuun kaameraa duuba na tumee fuula kaameraa duuba Tilifoona naan gootu. Tilifoona naan gootu. Tilifoona An jedhama. koozii waliin qixxeessa isaan barbaada. Daawwattoonni harku jee kaameraa shakkalti mee na tumee Ol godhu ta'i. Yoo amma nama dana deebisi na geessi barbaade malee ol godhu ta'i. Ol godhu ta'i. Maaltu si bite? Waliin dhufe. Maaliif si bite? Sittiin balleessee. Labbal arra hirriibaa kaate. Arra hirriibaa kaate moo mana kiyya baruu dhufte? Mana kiyya baruu dhufte? Mana kiyya bartus waan urjii mana kiyya si barsiisteemi? Urjii mana kiyya kaniin gayyarame si barsiisteemi? Urjii fi Shaakila kana hundi sinna naqe footi. Urjiin Sinna naqe. Wallahi ay dhagaye. Isin lachuutu isin dhabamsiisuu ta'a. Yaa boo duniyaa Isin rabbii lachuutu. jeeti gartee mi ani. Allah Rabbiin nan gahe. Rabbiin nan gahe. Rabbiin nan gahe. Anfootii mana kiyya fiduun ati diina kiyya kan dhugaati. Diina kan kee maaliif? Inni kun Ani akkamitti? intala lalaati jedhi amma si goonaan foozii mana kiyya na barsiiste. Yaa boo duuba dhiira. Yoo na waa takka ta'ee keessi takka irraa jala jala kanatti cabsi godhu tasi. Dhiifaman gaafa na jee kan hundaa isaan na godhe na dhisaa kaa. Harkaan na qabatin harkaan na qabatin qabatin harkaan qabii harka irraa gad qabii harka keenya irraa gad qabii harka keenya gad. Dhiiga irraa yaa'utti hin gartu. Haarraa yaa'u Yaa Rabbi. haarraa yaa'u kana caalaa ta'u kana caalaa ta'u haa kana caalaa ta'u. Yoo namni olii Kana caalaa ta'u rifachuuf jinni akkaan namaa rifanne akkaan mushrima ta'u isaan na godhe dhiiga isa ka gubbaa raayani ani ka keessaan na raaya foozii waan na godhe foozii waan na godhe anaa beeka anaa beeka. Anuma Ani hidhi. Yaa boo taa'e Mataa hin dhabne. Yaa Mataa hin dhabne. Mataa hin dhabne. Dhootee biyya kalaas. Yaa boo rabbii jikaa. Rabbii jikaa. Sita mana kiyya fiddee oolu bashee. Yaa boo rabbii jikaa. Bashee jettu suma tanaawu. Suma tanaawu. Ana moo leesh na basis na bashis Kalaas inni amma mana chiisanii darba. Mana Amma akkamitti? mana bikka meeshaa qumaamaatti. Yaa boo. Amma.